raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyooniin Dirree Shaggar torbanitti guyyoota sadii wiixataa roobii fi jimaataa galgala sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoo fi walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 17,575 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. raadiyoonii Dirree Shaggar. Nadhii aadaa. Qophii nadhii aadaa jedhu kanaan dilbii aadaa Oromoon qabu kan qoratamee himamee fi barreeffamee hin dhumne keessaa irraa qicannee cuunfaa xiqqoo isiniif dhiyeessina. Nadhii aadaa. Ayyaana Qillee yookiin Gannoo giddugala Oromiyaatti barreessaan dubbicha lubee Gulaalaan Duubee Wayyeessaa kan isinii dhiyeessuun gurmicha gammachuuti. Kabajamtoota dhaggeeffattoota raadiyoonii Dirree Shaggar baga guyyaa dhaloota Yesuus Kiristoosiin isin ga'e. Uummattoonni amantaa Ortodoksii isa Charchii Ba'aa jedhamu hin hordofne guyyaa dhaloota Yesuus Kiristoos yookaan Kiriismaas gaafa muddee 25 yookaan Diseembar 25 kabajatanii bara haarawaa jalqabaniiru. Akka biyya keenyatti ammoo ayyaanichi kaleessa kabajamee jira. Haa ta'u malee ayyaanni Qillee kun Oromoo biratti akka guyyaa dhaloota Yesuusitti duudhaa kiristaanonni Ortodoksii fi Pirotestaantii ittiin kabajaniin ayyaaneffatamoo bifa biraa qaba kan jedhu irratti qabxiilee tokko kaasne ilaalla. Habashoonni amantaa Ortodoksii hordofan ayyaanotaa fi barsiifattoota waaqeffannaa kan Oromoo ta'an hedduu gara ayyaanota Ortodoksiitti jijjiirratanii kan ofii taasifataniiru. Yookaan kan isaaniitiin kan waaqeffannaa haguuganii yookaan walitti makanii burjaajii guddaa uumaniiru. Oromoos maddi barsiifattoota tokko akka waaqeffannaa ta'e irraanfachiisaniiru. Akka maddeen tokko ibsanitti akkasumas akka yaafannoo barreessan kun gaggeessetti gubaan cuubbaanii fi qiilleen yookiin qalleen madaallii adda addaatiin yoo safaraman maddi isaanii waaqeffannaadha malee Ortodoksii Itoophiyaa miti. Habashoonni ayyaana ifaa ayyaana Oromoon waqtii birraa itti simachuuf waaqa galateeffachuuf xomboora qabsiisee sirna adda addaatiin kabajatu seenaa sobaa uumanii cabaa fannoo Iyyasuus irratti rarraafame kan biyya Israa'elii gara Itoophiyaa dhufee turetu gaafa fulbaana guyyaa 17 argame jedhanii maqaa masqala jedhu moggaasanii fi amantaa Ortodoksiitiin wal qabsiisaniiru. Galateeffannaa Oromoon malkaa bu'ee waqtii birraa waaqa isaatiif dhiyeessurraa waraabbatanii yeroo isaa qofa gara waqtii bonaatti jijjiiranii ayyaana cuubbaa kan Iyyasuus laga Yordaanositti cuubame ittiin yaadanne jedhanii kan Ortodoksii taasisaniiru. Ayyaana Qillee kan Oromoo waqtii galfataa yookiin waan facaasee dhaqqabeef walitti qabatu kana guyyaa dhaloota Iyyasuus kan warri faranjii Kiristimaas jedhaniin wal qabsiisanii duudhaa Oromoorraa maqsaniiru. Akkuma beekamu duudhaan Oromoo inni ganamaa dhiibbaa guddaa gama amantiiwwan birootiin bara dheeraaf irratti godhamee fi ololaa fi hadheessaa jibbiinsa mootummaa Habashaa
Aadaa fi seenaa Oromoo balleessuuf irratti gaggeessan kan ka'e wanti hedduun dagatameera, badeera, karaarras maqeera. Haa ta'u malee naannolee adda addaa kanneen akka Booranaa fi Giddugaleessa Oromiyaatti duudhaan Oromoo dhiibbaa irratti godhame damdamatee hangi tokko dhaloota fafee jira. Garuu akkaan galmaa'ee kunuunfamee eegamaa hin jiru. Mee har'aaf giddugala Oromiyaa aanaalee Wancii, Dirree Incinni, Daawoo fi Dandii gara baddaa baddaatti ayyaanni qillee baroota muraasa dura akkamitti akka kabajamaa ture ilaalla. Ammaan kana namoonni amantii Pirotestaantii lallaban beekaa yookiin wallaalarraa kan ka'e duudhaa ummataa kana akka waan amantii kiristaanaatiin wal dhabuutti yookaan amanticha miidhutti dhiyeessanii waan jibbisiisaniif dhaloonni ammaa kun sirritti waan qananiisaa tikfataa jiru hin fakkaatu. Dhugaa dubbachuuf amantiin kiristaanaa yookiin kitaabni qulqulluun duudhaalee ummataa akka badu labsiin inni baase hin jiru. Dhimma kana oggaa biraa itti deebinee ilaalla. Ayyaanni qillee yookiin qallee naannawa olitti maqaa dhoofne kanatti akkamitti ilaalama? Ayyaanni kun qillee, qallee, gannoo, gannii jedhamee akkuma naannawaatti waamama. Garuu kamsaatu akka jecha afaan Amaaraa hin taane beekuun ni danda'ama. Akkuma beekamu yeroon qillee kun yeroo bonaa yeroo quufati. Midhaanota baddaawwan Oromiyaatti bal'inaan oomishaman keessaa inni beekamaan tokko garbuudha. Garbuun midhaan kabajaa, midhaan jaalatamaa, midhaan qulqulluu jedhamee amanama. Garbuu garbicha dhiiraa jedhanii leellisu. Garbuun gurraachaa fi adii qaba. Akaakuudhaan yoo ilaallu ammoo maqaa adda addaa qaba. Fakkeenyaaf gugummee, shamaarrii, waaqexannaa, samareeta maqaa dha'uu dandeenya. Garbuun daabboo yookiin cuubboo, bassoo, cuukkoo, farsoo, dikita, akaawii, biddeena, marqaa, qincee, qixxaa ta'ee akaakuu nyaataa adda addaatiif oola. Egaa xiyyeeffannaan keenyaarraa waa'ee garbuu waan hin taaneef gara ijoo dubbii keenyatti deebina. Yeroon ayyaana qillee kun yeroo oomishti garbuu qaqqabee nyaatamu. Garbuun haamamee, bissiin hidhamee, bissiin walitti tuulamee, baadanaan yookiin qaarmiin baadanamee allii fi manni quufa himatu. Kanaaf hammeenya haadhaa fi beela muddee namni namaaf hin beeku kan jedhamuuf yeroo tuullan bittinnaa'ee oogditti geeffamee dha'amu. Bara durii haalli qilleensaa akka baranaatti waan hin jijjiiramneef naannawii baddaa jiidha qaba. Gammoojjummaan akka bara kanaatti hin hammaanne ture. Kanaafuu midhaan goggogee haamamu akkuma jiru bakka tokko tokkotti garbuu fi qamadiin hin gogu. Ji'a muddee keessa asheenni ni nyaatama ture. Kanarraa kan ka'e ijoolleen yeroo birraa maangushee wal qabattee gannoo yookiin qillee irratti wareega waliif baafti. Maangushee jechuun maal jechuu akka ta'e hiikaasaa barreessan kun hin beeku. Garuu maangushee taphataa guddateera. Gabaabumatti ijoollonni wayita waliin taphatan yookiin horii waliin tiksan yoo isaan keessaa namni tokko dogoggoree dhuufee hiriyoonni biroo dafanii ol jedhanii gurra mucaa dhuufee sana qabanii maangush asheeta gabaa tokkoo bassoo cafaqaa tokkoo jedhuun. Kana jechuun mucaan maangush ittiin jedhan sun qillee yookiin gannoo irratti asheeta qabaa tokkoo fi bassoo cafaqaa tokko nama maangushee qabate sanaaf kennaa jechuudha. Yoo kana gochuu baate gurri madaa'ee tortora jedhamee amanama. Sababiin kun godhamuuf inni guddaan akka daa'imni ol guddataa jiru nama gidduutti of eeggannoo gochuu dhabee akka dhuufee namni hin ajeeffanne barsiisuun malee dubbii waa'ee asheetaa waliif kennuu miti. Akka ilaalcha Oromootti yeroon oomishti garbuu dhahamee gumbii guutu jiini bassoon nyaatamu shafoon yookiin daakuun garbuu dammaan yookiin bishaaniin bulbulamee urgooftuudhaan tolfamee abbuuqamu yeroo shaamenni dhugamu walumaa galatti yeroon quuftitti faarfamu kun kabajamuu qanani'uu qaba. Keessumaa ayyaanni qillee ayyaana ijoollee dhiiraa fi ayyaana dardaraa jechuu dandeenya. Dardaroonni fi ijoolleen dhiiraa dirree qilleen itti taphatamutti yaa'anii qillee taphatu. Mee wantoota wayita gannoo yookiin qillee raawwataman kaasnee tokko tokkoon haa ilaallu. Yeroo qilleen dhiyaatu ijoolleen dhiiraa qillee murachuuf daggala keessa oliif gadi deemu. Muka gara miila jalaa jal'atu laalanii muranii akka qillee yookiin qalleef ta'utti soqanii soofanii qopheeffatu. Mukichi akka dheerinni isaa mudhii isaanii ol qoma isaanii ol hin dabarretti muratanii qopheessu. Gama biraatiin ammoo bururii yookiin burii ija mukaarraa yookiin hundee mukaa boqqolluu qaburraa soqanii yookiin bocanii akka kubbaa teenisiitti sirreessanii qopheessu. Buriin yookiin bururiin bakka tokko tokkotti qaama hormaataa dhiiraa keessaa cidhaan jedhamee isa beekamu ibsuuf oolurree kubbaan qilleen ittiin taphatamu sun bakka barreessan kun irraa haasa'aa jirutti maqicha akkasitti dha'uun qaanii hin qabu. Kanaaf dhaggeeffattoonni keenya yoo waamichi isaa isinitti toluu baate nu offalchaa jenna. Guyyaa gaafa qillee sana bassoon qophaa'ee daabbonis tolfamee ijoollee firama. Bassichi harkaan aboottee guutee yookiin cabbatamee gundoorra tarreeffamee tokko tokkoon kaafamee hirama. Burqaa birattillee bassoon ni darbatama. Akka mallattoo ayyaana boorantichaa araarfachuutti lakkaa'ama.
Guyyaa qilleen taphatamu kana dargaggeessi fi ijoolleen wal keessa hin taphatan. Warri dargaggeessaa waan jajjabaa ta'aniif ijoollonni akka isaanii kaatanii wal dhiibanii burii walirraa fudhachuu hin danda'an. Taphichi tuuta tuutan yookiin tuuta garee lamaatiin kan taphatamu yoo ta'u, mataa tuutaa tokko tokko qabu. Tuutichi kan hundaa'u achumatti battaluma tapha sanaatti yoo ta'u, filannoon taphattootaa kan murtaa'u carraadhani. Namoonni lamaan waliin ta'anii maqaa baafatanii gaggeessitoota tuuta gar lamaa wal bira taa'an fuulduratti dhiyaatu. Fakkeenyaaf namoonni gaggeessitoota tuuta lamaanii fuulduratti dhiyaatan maqaa yoo ofii kennan leencaa fi arba jedhanii of moggaasanii jara biratti dhiyaatanii budin jedhu. Warri filatanis bayin jedhuun. Isaan dhiyaatanis leencaa fi arba jedhuun. Leenci as koottu arbi as koottu jedhanii jara fudhatu. Warra akkasitti of dhiyeessetu maqaa waliif baase beeka malee jarri tuuta bakka bu'an eenyu leenca eenyu arba akka ta'e hin beekan. Qilleen oggaa taphatamu burii waaqarra furgugsiisuun hin eeyyamamu. Maaliif yoo jedhame fuula keessa quuqan yookiin dhagaan mukarraa tolfame sun nama rukunnaan ilkaan cabsuu ija jaamsuu waan danda'uufi. Lakkoofsaafis tuuta garanaa fi garasiis hagam akka ta'u seeran wanti lafa taa'e hin jiru. Garuu dirree keessa namni yoo baay'ate waan tapha busheessuuf nama 10 ol si'a tokko tuuta tokkoof filachuun hin malu. Taphichi sa'aatiin kan daangeffamee miti. Sababni isaas taphicha keessaa kan dadhabee ba'e kan haaraa dhufe waan itti dabalamee deemuufi. Garuu barfattuurraa kaasee hanga dhimimisutti inuma taphatama. Guyyaa qillee dargaggeessi hanga dhiyutti turulleen ijoolleen umuriin isaanii waggaa 14 gadi dafanii galu. Sababni isaas cagadaa muratanii sirba billisheetiif qophaa'uu qabu. Cagadaa jechuun shimala yookiin qarqaa qallaa dheeraa jechuudha. Ijoolleen dhiiraa umurii isaanii waggaa 8 hanga 14 umuriin kun kan seeran daanga'ee miti. Ijoolleen gaammee billishee sirbuu qabu. Billisheen sirba ijoolleen ganda tokko walitti qabamanii gaggeessaa fi ittaanaa gaggeessaa filatanii maallaqa qabaa of keessaa filatanii guyyaa 3 ganda keessa deemanii sirbanii kennaa itti fudhatanii. Guyyaa qillee ganamaa eegalee billisheen guyyaa 3 sirbama. Guyyaa qillee ganama warri dargaggeessaa gugsii deema. Sirbi ijoollonni gandarra yookiin manarra deemanii sirban kun jawwaarachuu jedhama. Gaggeessa shuumii duraa ittaanan ammoo shuumii boodaa jedhama. Shumiin duraa qoonni isaa sirba baasuu fi bakka deemuu qaban murteessuudha. Shumiin boodaa nama boodatti hafe maxxansuu fi jajjabeessuudha. Qabduun maallaqaa qabeenya argame to'achuudha. Namoonni baay'een wayita ijoolleen dafanii sirban maallaqa kennuuf. Namoonni tokko tokko ammoo midhaan ammaaranii kennuuf. Midhaan sun qarqara yookiin dooniyaatti naqamee nama tokko bira ol kaa'ama. Sirbi billishee kan akkana jedhu fa'aa of keessaa qaba. Yaa billishee koo biilan daraaree obbobboo dhiiran na waame obbobboo. Bilee kudduu obbobboo dhiirri dhuftu obbobboo. Biilee biilaa garbuu biilee dhiiran darbuu. Goroolee dhiirri gaara oolee. Goroolee goroggorii waggaa. Goroolee qorqoreen darbaa. Ohoo reefu biilan reefa asheetee. Kan baddaa asheetaa kan dakaa asheetaa garsuun asheetaa biyyisaa asheetaa namni isaa asheetaa. Ohoo reefu biilan reefu asheetaa jedhanii sirbu. Oggaa sirban kana cagadaa fiixa ol gara galchanii karaa jala isaatiin lafatumaa yookiin rim gochaa utaalanii dhiichisu. Namoonni tokko tokko ijoollee sirbanii akka burraaqan waan fedhaniif dabanii maallaqa ittiin kennan. Oggaa kana gurbaan sirba baasu sun akkas jedhee warra mana sanaa dubbiin tuqa. Heetoo qarqaraa murii atoo qancara durii maaduu deessi marartii jedhee qeeqa. Erga maallaqni kennamee fi booda horaa jedhanii mataa cagadaa waliin dha'anii jara eebbisanii gara mana itti aanutti darbu. Namoonni tokko tokko ijoollota teessisanii nyaatallee ni laatuuf akaawwii kiisitti naquuf. Ijoollonni tokko tokko ganda isaanirraa hiixuu ta'e deemanii jawwarachuu yookiin sirbuu danda'u. Garuu yoo tuuta biraatiin walitti dhufan warreebuun jira. Kan warreeba cagadaadhuma baatan sanaan malee jirma biraatiin yookiin harkaan wal qabatanii miti. Cagadichi dheeraa waan ta'eef gamatti wal xarabuutu jira. Mataa keessa wal dha'uuf mukichi waan namatti hin tolleef miila jala wal cagadu. Kanaaf kan maqaan shimalichaa kun cagadaa jedhameef. Tuunni billishee lama yoo wal reebu calluma jedhee miti. Dura gamaa gamana dhaabbatanii wal arrabsu. Akkas waliin jedhu. Weenni sagaraa abalu udduu daaraa ammaati baatuun laalaa jedhanii irra deddeebi'anii wal arrabsu. Sana booda immoo akkas jedhanii wal jajjabeessu. Hee yaa hiriyeessi abdadhu maal abdiin karaa kee dhoowwadhu karaa koo nan badadinii jedhanii lola dura wal jajjabeessu. Lolli erga jalqabee booda namni jabaa yoo naannawa sana jiraate dallanee ijoollota walirraa buusisa.
Yoo namuu dhabame immoo tuunni tokko isa tokko mo'atee ari'a. Garuu erga billisheen darbeen booda ijoollonni yoo wal argan deebi'anii waliin lolan. Guyyaa sadan billishee kana keessa guyyaan tokko yoo guyyaa gabaa naannawa sana jirurra oolee gabaa keessa deemanii jawwarachuun jira. Tuunni lama ammallee achitti wal agarraan wal loluu danda'u. Garuu gabaa keessa namoonni jajjaboon yookiin ga'eessonni waan jiraniif jara walirraa buusisu. Ijoollonni guyyaa sadi akkasitti waliin turan gaafa guyyaa afuraffaa mijjiriitti wal ga'anii waan jawwaratanii argatan sana shallaganii waliif qoodu. Shuumiin duraa fi shuumiin boodaa tajaajila isaaniitiif qoonni isaanii yookiin maallaqni isaan ga'u xiqqoonii dabala. Maallaqa argame sana kaan handaaqqoo ittiin bitata, kaan kumxaa ittiin bitata, kaan kittaa ittiin bitata. Kan hanqate maatiinis itti namaaf dabala. Egaa ayyaana qillee Oromoon bifa warri kiristaanaa guyyaa dhaloota Kiristoos jedhee kabajuun otoo hin taane akka yeroo oomishaa, yeroo quufaa, yeroo garbuun ga'ee oogdiin quufee, gumbiin quufee, asheenni nyaatame taasisee fudhata. Har'aaf nugaa torban qophii biraatiin haga wal agarrutti nagaan nuuf tura. Nadhii aadaa. Qophii nadhii aadaa jedhu kanaan dilbii aadaa Oromoon qabu kan qoratamee
himamee fi barreeffameen dhumne keessaa irraa qicannee cuunfaa xiqqoo isiniif dhiyeessina. Nadhii aadaa. Raadiyoonii Dirree Shaggar.